Akkam jirtu nagaan bakka isin jirtanitti isiniif haa ta'u. Kun miidiyaa karaa yuutuubii Waldaa Humna Fannoo Kristoos kutaa magaalaa Boolee gooroo safaraa keessatti kan argamu addabaabayii gooroo irraa kaasee bakka inni itti argamu dildila bakka jedhamu yookaan immoo bakka taaksiin itti fe'amu isa dhumaa irratti dildila irratti argama. Egaa maarree kottaa nu wajjin waaqeffadhaa isiniin jetti. Akkasumallee torbee fuula keenya dura jiru sagantaa guddaa konfiraansii afuuraa guddaa waan qabnuudhaa fi kottaa irratti argama. Dubbii sagalee Waaqayyoo waliin qooddannaa isiniin jechuudhaan asumaan dubbatu. Maarree Waldaan Humna Fannoo Kristoos dhaabbachuun isaa waggaa 4 kan lakkoofsisee fi abbaa mul'ataa raajii gammachiis bulchaadhaan kan hundaa'e yoo ta'u, afaan lamaanii dubbiin sagalee Waaqayyoo kan lallabu yoo ta'u, afaan Amaariffaa akkasumallee afaan Oromoodhaan baay'inaan dhukkubsattootaaf kan kadhatamu yeroo raajii kan jiruu fi addatti yeroo tsoomaaf kadhataa waan jiruudhaa fi namoonni gaaffii garaa garaa qabdanii dhuftanii irratti hirmaachuu hin dandeessu isiniin jetti. Egaa maarree maal hedduu amma karrishee banaa wanta ta'eedhaa fi namoonni kamiyyuu odeeffannoo dabalataadhaa fi lakkoofsa kanaa gadii irratti bilbiltanii eloo yoo jettanii Waldaan Humna Fannoo Kristoos isin jalaa kaasuudhaan isin simatti. Kanaafiyyuu kunoo akkasuma namoonni asirratti dubbatanii waan Waaqayyo isaan itti dubbatee konfirmeeshinii yookaan immoo mirkaneessuu kennaa jiru. Egaa isinillee dhuftanii fayyitanii dubbii sagalee Waaqayyoo akkasumallee dubbii afuuraatti akkasiin cimtanii waldaan kun dhaamsa isiniif dhaamti. Bakki argama keenya irra deebi'een jedha. Bakki argama keenya gooroo addabaabayii irraa seentanii gaafa dhuftanii meetira 1 keessa seentanii dildila irratti nu argattu. Odeeffannoo dabalataadhaaf immoo lakkoofsa kana gadi jiruudhaan yookaan immoo odeeffannoo baa'oo barreeffamee jiru irratti ilaaltanii nu dawwaluu hin dandeessu. Egaa Waldaan Humna Fannoo Kristoos kan isheen irratti xiyyeeffattu namoonni dubbii sagalee Waaqayyoo hin amanne dubbii sagalee Waaqayyoos jiraatatti akka amananiidhaa fi hojii gurguddaa baroota kana keessatti hojjechaa waan jirtuuf kunoo akkasumallee karaa namoota kanaanii dubbii sagalee Waaqayyoo wanta Waaqayyo isaanitti dubbate maalitti akka isaan milkaan akkasuma dhugaa ba'aa jiru. Egaa yuutuubii keenya kana subscribe gochuudhaan like gochuudhaan share gochuudhaan namoota biraan akka ga'u isinis dhuga baatii kanaan dura darbaa ture irratti dhaxanii ilaaltanii dubbii sagalee Waaqayyoo akka hirmaattan akka ittiin heebbifamtanii asumaan Waldaan Humna Fannoo Kristoos dhaamsa isinii dhaamti. Isin jaallanna isin kabanya waliin Waaqayyoo keenya jajanna. Bakki argama keenya gooroo addabaabayii irraa meetira 100 siqee dildila irratti kan argamu isiniin jetti. Kottaa Waaqayyoo wal wajjin waaqeffannaa isiniin jetti. Galatooma eebbifamaa.